Gargar bahuu nama jaja. Baay'ee nama wal jaalattaniin daqiiqaa takkaaf wal dhabuun ni ulfaata isin gaa'e. Daqiiqaa takkaaf wal dhabuu ni ulfaata. Wal baranii wal bira adeemuun ni ulfaata dhugaa rabbii dubbachuudhaaf na. Inkwaan nama wal jaalattu miti saahiba tantee takka yoo si biraa deemtu takka nama gaddisiisa ni garii. Isuma dhugaa rabbii. ከባድ ነው። Dhuftanii as deemtanii hin beektan jechuun nama waan na dhaga'amu jirtan jechuudha. Namni kaan immoo hin beektan saniifuu firraa taa'uu isaati. Keessaa dubartii yoo taatu sitti dhaga'ama akka malee. በእናታችሁ መዋት ከናን እንጂን አመ በእናታችሁ በቃ Oromoon haala kanaan hiriira baatee na sossobuu deemti. Gaayis na sossobuu ati biyya tana na baasaa kalaas mee amma. Amma. Hai Oromoo tana wallahi miskiina bar uummanni kun yoon boona waliin boon. Yoon bakka rakkattan isinuu na waliin bar rakkattan anaagisaa jettutti. Wallahi rakkatan. Uummata kana uummanni kun garaa na balleessaa jira. Amma daa'um keessanii na boochisuu deemaa waan maa. Dhugaa kiyyaa bar. Waan ofii eenyu ulaan irra cuftee deemte. Waan ofii. Haa eenyu ulaa banu jira. Waan ofii. Sagalee ulaan dhageenya amma nuti. Miidiyaa kana guutuu garagalchuu ni danda'a bara. Suma tana fuudhee deemsi hin qarqaaru abbaa deemu beekaman asuma si ari'ee. Wallahi dhugan bana bar amma yoon ati ani bar jecha kiyya waan owwuufi bar. Suma tanan si ari'a amma deemsi hin qarqaaru deem nama biraa si haa qarqaaru naa minjeessi si lolee si ari'a. Qaga nama gabbaanii huu huu jaanii san booda miidiyaan hundinuu wada maakii tagalabaxa. Koo isuma siin jedha bar isuma sana garuu ati garaa jabaattee immoo hin gootu kaa kanaa rakkinni. Aan akkas nan godhu miti. Garaa kana laaftaa bar kana maaki. Yaa isa rakkadhee miti anillee isa siin jechaara bar. Yaa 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 yaa. Eshi. Hayyee mee maal jette duba mee ati akkam nagaa qabda namni si qarqaaru. Okay. Inna mee natti himu waa'ee kan keetii mana kiraa keessa jirtaa? Jettanii firoo mucaa tiktookii feemas maallaqa guurreetii fi rakkoon keessa maa inni beektanii ani nama namni laa kijibduu ta'uun fedhu wallahi nama maallaqa guurreetii fi Hin hojii qalladhu uummanni kun. Dhaga'i asirratti immoo hojii dalaydu hojii banatte san fiddee viidiyoo nu gorsiisuun sirra jira. Meeqa guurree maallaqa qabatee achumaan lixee bara. Akkamiin akkanan ta'u uummanni bari huurkee arrabsamee Waa'ee mana maal keessatti ani dhuguma rabbi irra kadhee garan itti lixu hin qabu. No dhugaan sitti mala. Qarqaarsa eega qarqaarsifamtan. Kaayyoon keessan mana bunaa banatanii yoo ta'e waan jedhan waan banatu barbaadan san hojii san asirra fiddanii laayifuma akkuma amma laayif irratti himattan kanatti hojiis banannee jirra ummata kana nu gootan galatooma jechuu qabdan. Erga maalleen isin guurame achumaan kan lixxan yoo ta'e boorummoo nama rakkate biraatiif carraa irra coftanii jechuudha. Akkasitti nuti qarqaarsi nama gaafachuu hin dandeenyu. Kadheen gaddaa sunuu namni waa wal mari'annee fa'aa akkasi guurra fa'aa itti fakkaata nama keenya kana beekte. Kanaafuu hojii san fiddee asirra laayif umarratti uummata garsiistee uummata galateeffatta. Uummataas si godhe waan ta'eef anaa miti waan ta'eef ishee yoo ana ta'e rakkoon jiru baddullee waan uummataa fiddee garsiista. Okay. Tokkoffaan kana lammaffaan immoo mana bunaa mana kiraa jechuun gaafattee nu himte qarshii meeqa akka ta'e iddoo sii mijaa'utti. Iddoon naa mijatu gara isa gara Shawaa Meedaati. Asiifan naa mijatu jechuudha. Otoon immoo gara Adaamaa argadhee hedduu takka natti tola. Gara Adaamaatti immoo ijoolleen na arganii. Baay'ee tokkumaan gammada. Asitti irraa Adaamatti irra deema bunni. Biyya Arabaa wayyaa hin fedhu jette bar, Duubaay deemuu hin fedhu jette guys. Hin fedhu osoo dandeesse nuti waan dandeenyu. Waan Dubaay la ana jedhee maakii miti, Dubaay ammaaf deemuu hin barbaadu. Yoon barbaade illee amma kana yoon argadhe hojii koo hojjetachaa yoon barbaade ofii koodhaaf deemuu nan danda'a sa'aatii sana. Paaspoortii qaba, COC baradhee jira, fudhadhee jira. Paaspoortii. Warri Itoophiyaa hundi barnoota baratee jiraati. Ani Burraayyuun jiraadha kattaa. Eessa jiraatta? Kanooman baradhe barumsa immoo. Eessa jiraattaan jee, eessa jiraatta amma? Burraayyuu beektaa? Hayyaa, achi jiraatta? Finfinnee bakka. Okay. Yaa carraan, by the way, carraan gizuma takka ishii lubbuuti yaa ammoo waan siima. Maaliif jennan, namni waan takka gizee isin dhufe itti fayyadamuun isin jiraata. Maaliif jennaan, amma Oromoon takka si gargaara, lammata sin gargaartu. Dhugan siima. Lammaffaa deebistee dheengadda qarqaarree jiraa siin jaa. Saniifuu sa'a waa gaafatteetti Duubaay deemtee mana madambaatii lameen ta'e sadiin yoo dalagattee qabattee waan guddaa gara Itoophiyaa galtee mana uffataa tsadaa jee banattee jiraachuu dandeessa habibti. Yoo garuu mana bunaatiin baneette boru mana Duubaayin fedhaan hin jiru beekte, namni hin jiru bara gizee lama dhufanii fudhachuun wanti guuruun hin jiru gizee lama. Gizuma takka ammarra si jedha. Buna banachuu barbaadde Duubaay deemtee dalagachuu barbaaddu. Buna Amma laal, uummata kan warruma Duubaay jiru, warra biyyuma Arabaa jiruuti damoozuma isaanirraa isaanis dubartoota dhiiraa garaa si laafaniiti si galee kana si gaafataa jira. Anaa miti, uummata si gaafataa jira. Duubaay wayyaa fi kan jiru warra si qarqaaruu deemu yaa. Kanaafuu mana bunaa si wayyaa, ani osoo hin ta'e Duubaay deeme. Ishii dhagee waan si wayyu siitu beeka waan ta'eef mana kiraa Yaa maakii, maaf akkanaa wayya gizee tokko uummata hubachiisu. Maakii, nama bira daballee afuriin taphannu, adabbii mnaamnaa akka godhatu. Anna bira namni an tokkoffaa taphadhu nan jedhaan. Nan dhufaan. Amma ani wanna sodaadhu beektaa? Namni namoonni yoo moomee bannaati. Hin mo'amtu. Hin mo'amtu, abshir. Taphadhu, kinoolaa hundi isaanii taphadhu jechaaru na bira. Leenca shanii sii qopheessaa. Dhiisi gaa, leenca shaniin kee eegee yoo moomu. Qaba giiftara sanii qaba jeen taphadhu seen taphadha, garuu bakka yoo moodhe yoo moomes rakkoon hin jiru. Hin moota. Daa'imman Oromooti bara akkamiin mo'an taate? Maal jechuu? Tokko siif qopheessaa.